Walaakin nuti obboleeyyan islaamaati. Obboleeyyan islaamaa gaafa ta'an immoo waajiba walirraa qabnutu jira. Waajibni walirraa qabnu nusxiidha jecha. Diin waan nasiihaa jedhan sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii. Nasiihaa walii dhaamuu, waan gaggaarii irratti wal gorsuun, waan namaarraa wal deebisuun dirqama namni muslimaa walirratti qabu jecha. Kanumaa jechaadha. Kanumaa jechaadha walitti himaa jirra malee wanni addaa wanni gartee wantaa hin jiru jecha sii galee. Wanni addaa wanni nuti walirra barbaadaa jecha waan kana godhaa jirru hin jiru. Akkasitti hubadhaa takkaffaa jecha. Qabxiin lammaffaadha wanni isin hubatuu qabdan, wanni isin hubatuu qabdan, shari'aan islaamaa akka amantaalee biraati miti. Amantaaleen biraa cufti isii amantaa wadiciidha. Wadicii jechuun waan namni tolfate jecha. Amantaan hundi akkatti kaayamte qabdi. Piriinsiipila isaa, seerota isaa, seerota inni itti buluun ilma namaatu wal mari'atee akkana haa goonu, akkas haa goonu jechuudhaan, takka ammoo namni wahii isaan keessaa ka'ee akkanaa kun akkana haa ta'u, akkasii sun akkas haa ta'u jee. Fakkeenyaaf amma amantaa addunyaa kanarra jiru hunda deebitee ilaalte, amantaa namaan kaayame irra guddaan isaa jecha. Ma'anna gariin gartee iskiriiptii rabbi biraa dhufe osuma qabaniititi itti dabalanii irraa hir'isan, katti dabalee irraa hir'isuun ilmaan namaati jecha. Islaamummaa bira gaafa dhufte garuu akkasii miti. Islaamummaa biratti wanni hundi seera mataa ifii qaba. Wanni hundi Qur'aana keessatti meenshin godhamee, hadiita keessatti dubbatamee xumuramee jira. Kanaaf alarraa waan fiduu dandeessu hin qabdu jechaati. Kanaaf Qur'aanaa fi hadiita keessa waan jiru san beekuu qofa wanni sirraa eegamu. Namni keenya hedduun ammoo waan sanirraa fagoodha, beekumsa amantiitirraa fagoodha. Hangi beekumsa amantii qabus beekumsa amantii kana gariin wahiin daldalaa jira. Sigalee gariin naggada godhateetiti beekumsa amantiidhaa kana daldala godhateetiti saniin daldalaa jira jecha. Jaalala wahii barbaadaaf, qarshii wahii ittiin barbaadaaf, maal maaliif. Ammoo gama haqiiqaa gartee seerota islaamni lafa kaayetti gaafa as deebine, dhaggeeffadha. Islaamummaa keessatti rabbitti hanjamuun islaamummaarraa nama baasa. Shahaadaadhaan islaamummatti deebi'an. Rabbitti hanjamuun. Rabbi biraan ka biraa yaammachuun baanu beekilaa. Rabbi biraan ka biraa yaammachuun sun kophaa. Rabbitti hanjamuun, rabbitti qoosuun islaamummaarraa nama baasa. Nabi Muhammaditti qoosuun islaamummaarraa nama baasa. Fakkeenyaaf namni wahii sahaabaa keessaa bargaaf tokko nama sahaabaa keessa ture irraa inni sanii ummatumaa wajji osoo deemaniititi waa'ee sahaabaatiif waa'ee ergamaa rabbii dubbatanii itti hanjaman. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qur'aana buusee laa ta'tadiruu qad kafartum ba'da iimaanikum jeen. ربي سبحانه وتعالى قرآن خيسبر ولئن سألتهم ليقولون إنما كنا نخوض ونلعب قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون جين. آيات ربيتين ربي قدادان إرقما ربي تقوستنيه لا تعتذروا dhiifaman gaafatinaa dhuftanii ergamaa rabbii dhiifaman gaafatinaa jeen. Maaliif jennaan qad kafartum ba'da iimaanikum, islaamumarraa baatanii jirtanis, walaa shahaadaa qabattaa, walaa salaata salaattaa, walaa soomana soomantaa, waan feetellee yoo ta'e islaamumarraa baatee jirtaa dhuftee dhiifaman gaafatinii jee. Tawbaan isinirraan eegamu tawbaa miti, maaltu irraa eegama jennaan islaamatu irraa eegama. Qad kafartum jeen, baatan islaamumarraa isin ba'da iimaanikum, eega takka rabbitti amantan booda islaamummaa waakkattanii. Kanaaf namni rabbitti qooseehu islaamummarraa wanta gartee rabbi cinaa waan biraa sharraksiise dhiisi, ka rabbitti qooseehu islaamummarraa baha guutu guututti, haariyatti ashhadu an laa ilaaha illa allah jee islaamummatti deebi'a jecha. Ibaadaa wajjin wal qabatee, ibaadaadhaa wajjin wal qabatee waan jiru irratti waan namni hedduun addan baafanne takkaatutu jira. Namni gariin hogga gartee kitaaba keessatti dubbisu takka kitaaba keessatti qara'u waan ibaada irratti qara'ee fi waan ibaadaalee waan fakkaata waan ibaada walitti hidhata. Fakkeenyaaf amma kakuun kakuun kakuu kakachuun jecha ibaadaadha moo ibaadaa miti yoo jette, akka kakuutti mataan isii ibaadaa miti, akka kakuutti akka kakuutti mataan isii ibaadaa miti, walaakin ammoo ibaadaa wajjin ubudiyyaa wajjin waan walitti isii hidhutu jira. Xukmiin kakuudhaaf kenname irreechaaf kennamuu hin danda'u abadan. Maaliif jennaan xukmiin irreechaaf kennamu, irreecha jechuun ibaadaadha, irreecha jechuun gabbartiidha. Nama wahiitu dhaqee yaa rabbi laka alhamdu jedhee waaqa galateeffachuu deema sii galee, waaqa keenya waaqa laka alhamdu jedhee galatoonfachuudhaa deema. Kana jechuun gabaabumatti rabbi cinaadhaan rabbii biraa tokko baga waa nuu ooltee, baga nuu toltee jedhanii galatoonfachuudhaa deeman. Namni rabbi cinaadhaan rabbii biraa galatoonfate, rabbi cinaadhaan waaqa biraa yaammate, waaqni sun ka Amaaraa haa ta'u, ka Oromoo haa ta'u, ka Somaalee haa ta'u, ka Arabaa haa ta'u, waaqa jedhanii waaqa biraa rabbi cinaadhaan Allaha cinaadhaan gaafa yaammatan. Sawa'an namtichi sun waaqni sun na fayyadaa na miidhatti haa amanu, waaqni sun nan fayyaduu nan miidhutti haa amanu, wama takka bakka sanirraa hin barbaadinii dhaqeetuma xuquusa san wajji geggeessinaan, dhaqeetuma waan namnichi itti godhu san wajji goonaan, dhaqeetuma marga san wajjin fuudhe wama isaan godhan san, wama isaan godhan san ibaadaaf dalagan san tokkicha wajjin goonaan, guutuu guututti biduuni rajacaa islaamummarraa baha namtichi kun, guutuu guututti islaamummarraa baha. Waliigalee qabxii tana adda baasaa deemuu gaarii kun. Usuula sharciitirraa waan takka waan gartee usuula sharcii keessa jirurraa nam tokko waan ibaadaan biraa ittiin gabbaramu itti yaadee dhaqee beeki dogongoraan hin goone waan kana irraan fiidhan hin goone laa itti yaadeeti irreecha je'ee dhaqee hogga irreecha kana amantaa ta'uu osoo beekuu dhaqee amantaa ta'uunsaa immoo ammaan tana shakkii hin qabdu si galee dur shakkii qabdi malee si galee dur shakkii qabdi malee amma shakkii hin qabdu durillee shakkii haa godhe warra shakkii godhee jira malee nuti durirraa lillaahi alhamdu wal minna takkaa shakkiin hin beeknu ni beeknu nuti aslii isiidhaa isarraa akka dhufte maalirraa akkasiin kaatee ni beekne jecha. Duris qorannee dura dhaabbataa ture gaafa dura dhaabbannu san warri gaafas deeggaraa tures ni jira warri shakkii uummata keessatti uume jecha obboleeyyanuma keenya keessa. Kanaaf amma namtichi irreecha kana kabaje biduuni adnaa shakkiin kaafira qulqulluu namtichi maataba hidhateef inni wal qixa. Wama takka wal labbiin qaban wama takkitti kaafira qulqulluudha inni kaafira qulqulluu. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jeeti islaamummaatti seenaa hariyetti jecha. Maaliif jennaan rabbii lama wal cinaa oofuun hin jirtu islaamummaa keessa walii galee rabbii lama wal cinaa oofuun hin jirtu jecha. Namni garii gariin ammoo irreecha san dhaqee dhaqe maaliif dhaqee gala inni maaliif dhaqee gala dhaquun san maaliif dhaqame maaliif bakka san dhaqee inni waan inni dhaquuf takka illee hin jirtu uummataa wajjin kabajuudhaaf tokkummaa agarsiifna maqaa jedhuun dhaqee achi dhaabbachuudhaaf uummataa wajjin waan san godhuuf jecha dhaqee galuu wanni jedhan hin jirtu jecha. Kanaaf kufriidha kufrii akka taate shakkiin hin jirtu shari'aa islaamaa keessatti warri shakkisiisuu barbaaddan yoo jiraatan shakkisiisuu dandeessan. Ragaadhaan ammoo shakkisiisuu gaarii ragaan qabdan waan taateef shakkisiisuuf illee hin yaaltan jecha yoo namni beekumsa qabu illee jiraate waan kanneen shakkisiisa haja'u yoo jiraate jecha. Abbaan fedhe rabbi cinaadhaan waan biraatiif bakka itti sagadamutti waan biraa dhiisa waan biraa dhiisa bakka duraan rabbi malee waan biraatiif itti sagadamuu turetti bar hanga bakki san bakka sagada rabbiititti jijjiiramin dhaqanii rabbi gabbaruun hin ta'u ni beeytanii waan kana. Charchii keessa dheeyxee rabbi gabbaruun hin ta'u bar ni beeytaa waan kana. Maaliif hin dandeenye jennaan وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا رسول ربي بانو بكسن الله لتوجن ما بكسن الله لني وني بكسن الله لنيف بك اتي وني برا جبرم رسول ربي صلى الله عليه وسلم بكت وان براتي في أيانا براتي في واتك ألم بكت وان براتي جبرم ليتني ربي تنجبرنا جان صلى الله عليه وسلم ليتني واتنقلنا جان ليتني ربي تنجبرنا خناف دبين دبي يعني قوسا دبي اللي هي قرتي دبي تيكي Xiiqii wanni jedhan jirtu xiiqii rabbi bira hin jirtu rabbi bira miti xiiqii rabbiin xiiqiin sin hisaaba rabbiin kufriin si hisaaba dhumte takka kana kan sadaffaadhaa ijoollee teenya takka takka gartee kan biyya Sacuudiidhaa kana keessatti irreecha kabajne jettee deddeemaa jirtutu jiraa jedhan yaa jara keenya dhaggeeffadhaa kufriitti deemaa jirtan kufriitti deemaa jirtan kufriitti deemaa jirtan kufrii haadhaaf abbaan keessan isa dura dhaabbachuudhaa jecha lubbuutti gabbaran san kufrii haadha abbaan keessan isa dura dhaabbachuudha jecha kaan calanqotti dhume kaan imbaabotti dhume kaan azuliitti dhume kara arsiititti kaan gartee kara harargeetti kara maaliitti kara seennaa jimmaatirratti kara meeqarratti dhume abbootiin keessan san dhageeya san islaamummaa san isin arraan tanatti qoosaa jirtan biyya nabiin rabbii keessatti dhalate keessa teessanii jecha hin qoosinaa waan akkanaatiin nasiihan isinii dhaaman hin qoosinaa waan akkanaatiin islaamummaa irraa ba'u shakkiitu keessa jira wallaahi shakkiin keessa hin jiru wallaahi shakkiin xiqqoon takka keessa hin jiru namni irreecha dhaqee kabaje kaafira qulqulluu kaafira qulqulluu isaa fi hamaata hidhatee deemu wal qixa wama takka salaamtaa salaamtaa islaamallee hin jennuun nuti qabadhaatan salaamtaa islaamaa hin jennuun haqa takka nurraa hin qabu akka obboleessatti haqni nuti illee isarraa qabnu hin jiru obboleessa keenyaaf isa booda kafaraa namtichi kafaree jira namtichi kun hanga ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadun rasuulullah jee islaamummaatti deebi'utti jecha kun waan qishinaa wajjin goonuu waan wanta jennu miti jecha si galee waan wanta jennu miti kanaaf akkasitti hubadhaa namni keenya namni gariin dhaqee tan achi dhaabbadhee ilaala kijiba achi dhaabbattee ilaaltu dheeyte achi dhaquu namtichi si gaaltee dheeyte achi dhaabbattee ilaaluu deemta laaltee dhaabbattee ilaaluu deemtu waan isaan ja'a wajjuman jetta wajjumaan caffarta dheeyte si galee kanaaf warri maan tana keessaafuu biyyoota amma dura dhagahaa jara keenya dhagahaa warri kaleessa jiddatti kabajetu jira jettan isin warri kaleessa jiddatti kabaje sunis akka shari'aa islaamatti hukmii isaan qaban ni himaaf shuuf akka shari'aa islaamatti hukmii isaan qaban ni himaaf abbaan itti amane mirga isaati abbaan ammoo an quraanaa fi hadiisatti amanu jees mirga mataa isaati jecha akka shari'aa islaamaatitti warri kaleessa jiddatti irreecha kabajjan warra biyyaa san caala keeysantu yaqiin akkasin kufrii seentan akkasin kafartanii jirtan warra biyyaa san caala maaliifiin anjaa warri biyyaa sun hawaasatu fuudhee isaan deemellee haa jennu warra biyyaa san heddummina hawaasaatutu Isa shawwade isa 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 sobe haa jennu. Ni fakkaata. Xiqqoo ni fakkaata. Heddummiina namaa dhiichisa dubra hedduu babbareedaa san warra achi dhaqee achirraa qaama qullaa olii gad utaalu san zina dalaguu dhaqanillee haa jennu akkasitti haa fudhannu hayyee. It's okay. Isin maaltu isin geesse? Isin maaltu isin geesse? Maal barbaada biyya takkaa irreecha keessatti hin kabajamin keetti irreecha kabajjan. Kun mataan isaa shubhaa guutuu isinirraa nafyii godha jecha. Shubhaa guutuu. Kanaaf amma ijoolleen kaleessa irreecha dheeyxanii kabajjan isin kaafira. Taaddasaa fi Taaffasaan isinii wajjin hiriya. Waa takka walitti isin qabnu islaamummaas walitti hin qabnu nuufi isin. Shahaadaa qabadhaa islaamummatti deebi'a. That's it. Warri kaleessa jiddatti dheeyxanii irreecha kabajjan kaafira qulqulluu biduuni adnaa shakk. Tana ani hin shakku an. Udiinullaha bihi. Shakki takka illee irraan qabu kamataa kiyyetti jecha. Akkasin kaafira taatan. Akkasin qulqulluu nama islaamummarraa bahe taatan. Akka isin yoo akkanatti duutan rabbi jahannam isin naquudhaa taa'u ayyaqiinatti argaan kitaaba keessantu jira saniin hubadha jecha. Islaamummatti deebi'a shahaadaa qabadhaati. Wallahi ijoolluma nuti beeynu ijoollee kabajaa qabdu ijoollee naamusa qabdu hedduutu irreecha dhaqaa ture gaafa duraa san bara 2018 2019 ijoollee haafizaattu dhaqaa ture. Sheekotiin dhaqaa ture sheekotii sabboontota yoo agartanii jiraattan gaafsa sheekotiin gariin dhaqaa turte. Viidiyoolee waraabanii irraa gallakkisaa turan sheekotuma gurguddaa areeda dheeraa qabu kan. An sheekaa an imaamaa akkan akkana irreechi immoo tokkummaa keenya jechuudhaan dubbachaa turan gaafas. Gaafas ni soban haa jennu. Ni sobaman haa jennu. Sobamaniititi wanni kun aadaa itti fakkaatee dhaqan haa jennu. Amma immoo aadaa miti. Ifa bahee jira sirritti. Ilmi namaa namnummaan Oromoodhaa akka wanni kun aadaa hin tahin yoo sobaa ta'e malee nama if sobaa jiru yoo ta'e malee. Lakki lakki aadaadha warri jiru hundi ni beeka akka inni aadaan tahin if sobaa jira immoo. Maaf if sobaa jira beektaa? Dhaqee achitti gartee waan achirraa argatutu jira namni kun. Achi dhaqee sheexanaa wajjin dalagaa dalaguutu jira mataan isaa. Dhaqee achitti caffaruutu jira. Dhaqee achitti dhalaan wal arguutu jira. Kana kana hawwee dhaqa namni kun. Takka immoo xiiqii wahiitiif dhaqa. Xiiqii kanaaf dhaquu waan biraati sun. Waan biraati. Ammoo kafartee jirta dhume kalas. Hanganatti irraa galla jecha. Kafartanii jirtan. Ijoolleen jiddaa warri kaleessa irreecha gootan islaamummarraa baatan kafartan rabbii biraa gabbartan akkasitti if beekadha. Haariyaan shahaadatti deebi'a. Ka'baan rabbii isin biraa fagoon jiru shahaadatti deebi'a. Islaamummatti deebi'a. Rabbii keessan dhiifama gaafadha islaamummatti deebi'a. Laal an akka mataa kiyyatti kan nama biraan an naqatu an. Si galee? Si galee an akka nama biraan haasa'u an. Akkan ammoo kitaaba gubbaa irra dhaabbadhee argetti dalagaan keessan sun shakkuma takkallee naaf hin qabu akka kufrii qulqulluu tahe kufran mukhrijan anil milla millaa nabi Muhammad irraa kan nama baasu jecha. Isin karaa nabi Muhammad deemutti hin jirtan. Si galee? Karaa nabi Muhammad deemutti hin jirtan. Karaan isin deemaa jirtan karaa Abu Lahab, karaa Abu Jahal, si galee? Warra gartee Abal Hakamiif maarrattiif beeku san warra kaafirtoota dur nabii rabbii cinaadhaan waan biraa gabbaraa ture san karaa san irra jirtanii. Akkasitti hubadha. Kana isiniin jenna. Shahaadaa ifiif qabachuun wallahi shahaadaa ifiif qabachuun kun wal sobuu fida. Wal sobuu fida. Laal shahaadaa ifii qabachuun silaa ni taha. Walaakin wal sobuu fida. Abbaan barbaade irreecha dhaqee galeetiti shahaadaa ifiif hin qabadhe jechuudha deemaas booda. Si galee kanaaf shahaadaa dirree bahaati qabadha. Shahaadaa haariitti islaamummaa seenaa. Islaamummaan teessan hin jirtu waan taateef. Isin kafartanii jirtan salaanni keessan qabadhaa asumaanuu salaanni keessan soomanni keessan ibaadaan isin as booda dalagattan akka jirutti hanga shahaadaan qabatanitti namuma callisee ibiddatti waa guuru jiru isin. Akkasitti hubadhaa. Si galee akkasitti hubadhaadha. An wallahi warra biyyaa kabaju sanirra warri biyyaatti illeen isin himeen jira. Hukumiin isaa hukuma isaati kufriin kufri. Warra biyyaa sanirra immoo ha kufriin isaanii xiqqoollee shubhaan qabne hogga hoggaa beeyta hogga hoggaa kufriin namaa shubhaatu itti dhufee jetta shubhaan gariin shahawaadhaan walitti hidha. Si galee shahawaan hogga heddummaate heddummaate shubhaa namatti fida. Fakkeenyaaf amma nama wajjin dhiichisuu san nama heddummaate Oromoo heddummaate arganii Oromummaati maal maal jaanii dhiichisuu san shahawaadha wanni san fedhinnaa. Fedhinnaan san osoo deemu hogga namatti heddummaate shubhaa namatti fida. Wanni tun aadaadha moo maal maal waan jaan san. Warri biyyaa akkas ta'e jechuun ni mala warri biyyaa maybe xiqqoo maybe. Sunuu beeke mubarriraa miti beeke. Warri biyya namaa jiru garuu abadan akkasii miti abadan akkasii miti jecha. Isin galee shahaadaa nama muslimaa nama gartee shahaadaa nama qabsiisu bira dhaqaati. Haariyatti ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa ashhadu anna irreechaa kufrun. Kanas dabaltanii beeke akkasi. Si galee wa ashhadu anna irreechaa kufrun aw shirkun akkas jettanii ragaa baatan. Maaliif akkas jettan jennaan akkuma namtichi gaafa kiristinnaa islaamummaa seenu wa ashhadu anna Ciisaa abdullaahi wa rasuuluhu je'ee ragaa bahutti isinis wanni islaamummaa irraa baatanii waan irreecha ta'eef irreecha dhaquun kufrii akka ta'e sabachiiseen jira jettaniiti irraa deebitan jecha hogga irraa deebitan shahaadaa ariitti qabattan akkasitti hubadhaa si jedhee. Warri bara 2016 2017 dura deemne hoo warri wallaalan deeme laal shuuf laal gaafni san shubhaan isiniin jee shubhaatu jira gaafsan shubhaa wahiitu jira haafisa hedduu dhaqee beeku ulamaa hedduu dhaqee gaafas sun shubhaadha walitti hidhaadha jennu ayyata hubattan isin shubhaadha sun gaafa shubhaati san gaafa nama rakkatti wal fakkaattu san aadaa ta'uunis ni mala maal maal jennu san amma akkasii miti amma akkasii amma warri waaqeffannaatis ol ba'ee himate ayyaana keenyaan hubadhaa ja'an beekaan gurguddaan akka gartee Doktor Gammachuu baanan san isaan biratti hin baana beekumsi isaa malee nu biratti sifri. Warri ka gartee Gammachuu baanan san faan ol bahanii dubbatan. Maal ja'anii irreechi ayyaana waaqeffataati malee amantaan biraa maal keessaa qabaa ja'anii dubbatan. Islaamummaan ammoo akka amantaa biraatitti qoqqoybinee geessinee achitti dhiichifnee caffarree amantaa biratti deebisuu hin dandeenyu. Islaamummaa keessaa ciida lamuma qabna nuti. Ayyaana gurguddaa lamuma qabna nuti. Kan sadaffaadhaa jummaa keenya. Waan achi achi immoo ayyaana biraa tokkollee qabaachuu hin dandeenyu nuti. Waan namni biyya adda addaatti kabaju maal maal abalu faan biyya maarreetti maarree dantaa mataa isaanii kabajan san nuti ka Oromoon nu laallata sii galee ka biyya keenyatu nu laallata nuti sii galee ka biyya keenyaa ka hawaasa keenyaa ka saba keenyaatu nu laallata nuti sabni keenya immoo gaafa hallayyaa kana keessa seenu teenyee laallu kanaaf warri immoo dura dabarsitan sun ta'uu irraa deebitan warri bara 2016 17 maaliif gaafni san gaafa shubahaati jecha gaafa shubahaati gaafni san gaafa wanni takka addaan namaa hatta hanga bara 2020 illee addaan namaan baane wanni san 2020 illee addaan namaan baane ture 2020 booda garuu guutuu guutuutti namaa ife jecha akka ayyaana amantaa biraati ayyaana amantaa biraa ta'uu osoo beeytu immoo yoo dheeyxee kabajje ilma abbaa feeteetis tahi abbaa feetees tahi sheekii shariifiis tahi kafarte addaa fixanne jecha naaf ati salaamtaa islaamaa walitti hin qabnu waa takka walitti hin qabnu haarii ati shahaadaa qabattee islaamummatti deebiteetiti san booda waan islaamummaa wajjin mari'anne jecha waan islaamummaa irraa dubbachuu illee hin dandeessu jecha ati waaqeffataadha yeroo san dhume amantirraa baate ati san booda waa'ee irreechatiin dubbadda waa'ee irreecha akka waaqeffataa taatee dubbachuu mirga guutuu qabda antana dura dhaabbadhu beekan ijoolleen ammaan tana osoo beeytuu irreecha dheeyte waa'ee irreecharraa gaafa dubbatan akka waaqeffata dubbachuu mirga guutuu qabdan akka muslimattiin dubbadhaa garuu mirga hin qabdan jecha maaliif takkaffaa islaamummaa waan beeytan hin qabdan osoo waan beeytan qabaattanii bakka kufrii dheeytanii dhaabbattan kufrii jechuun bara namni hedduun laafisee laala kufrii jechuun waan laafaa miti bara kufrii jechuun tun akka timmaan tana xiiqii fan dhaqe maarree fan dhaqe xiiqii waan dhaqamu miti beeki kufriin kufrii jechuun gabaabumatti jireenya kan kee kan zalaalam jiraachuudhaa teessu gaafa akhiraa dheeyte rabbi duratti guutuu isaa jahannam keessatti dabarsuudhaaf itti murteessu jechuudha. Si gale kufrii jechuun rabbi dura gaafan dhaqe gubachuudhaaf an qophiidhaa si gale gubadhee ciinca'uudhaaf an qophiidhaa jettee murteeffachuudha. Si gale akkasitti baan murteeffachuu barbaade immoo namni takka duraan abbaa wayi islaamummaan takkaa nama kadhattee hin beektu namni islaamummaan maal akka taate jechuun akka islaamummaan sirraa dureessa taate hubachuu yoo feete Makkaa fi Madiina kottu namni Madiina dhufee masjiida Nabii dhihoo tana wannaa wajjin salaannee Ustaaz Anas Mahammadii fi Sheekh Muhammad Toofiqii wajjin salaanneetiti asitti jecha Makkatti salaata booda wal agarre miti yeroo wal agarre maal jedhanii aboo namni biyya tana dhufe yoon islaamummaarraa bahe illaa anatu irrataan isaa galtii jedhan isaan lachuutu akkas naan jedhan dhuga biyya tana osoo dhuftee Makka dheeyxee Makka Kaabaa jala dhaabbattee takka guyyaa hajjiidhaa osoo agarte takka guyyaa agarte Madiina dhuftee salaatuma tokko osoo salaatte ahaa kun hundi illaa gabroota rabbiitii islaamummaarraa yoon bahe illaa anatu miidhama malee rabbiin hin miidhamuu sii galte rabbiin osoo sii miti warri dhufee salaatu sun guutuu walitti qabamee kafarees waa takka irraan hir'atu